كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Qophii keenya المحرمات kutaa 65ffaa itti dhiyaadha. من المحرمات صبغ الشعر بالسواد. Waan Rabbiin haraam godhe irraayii dabbasaa rifeensa namni gurraachaan qalama godhuun, gurraachaan halluun, halluu gurraachaan. Jaarsi arriin irraa addaatte tokko fuudhee qalama gurraachatti gallakkisee dardaruuf fakkeessuun dhoowwaan haraam, sirriidhaa mitiyya. محرم للوعيد المذكور. قال صلى الله عليه وسلم: يكون قوم يخضبون في آخر الزمان بالسواد، الحديث، وفيه لا يريحون رائحة الجنة. رواه أبو داود. نبي كان صلى الله عليه وسلم حديثة أكجان zamana boodaa keessatti ormi ni dhufa ka rifeensa isaanii gurraachaan, qalama gurraachaan, halluu gurraachaan tolfatan. Ormi akkasii sun foolee urgaa jannataan arganii jaallu. Namni gurraachaan, jaarsi qalama gurraachaan of gurraachoomsu, dargaggeessi uf fakkeessu dhoowwaadhaa, diliidhaa, badiidha, dogoggoraa. Hafuura foolee urgaa jannataan arganii jaa Nabiin صلى الله عليه وسلم. حديث أبي داود. وهذا عمل منتشر بين كثير ممن ظهر فيهم الشيب فيغيرونه بالصبغ الأسود، فيؤدي عملهم هذا إلى مفاسد. Hedduun namaa, manguddoonni akkaataan qabnu, jaarsonni tartiiba irraa maqan, kan waa wallaalli itti jiru, kan waa jallinni itti jiru, ka beekaa jallatan, dabbasaa isaanii, rifeensa isaanii adii, arrii adii tana gurraachomsanii iyyan. Qalama gurraachaan akka waan takka arrii ittiin bahini dardara xiqqaa ijoollee xiqqatti uf deebisanii. Badii guddoo keessa jira, dogoggora guddaa keessa jira, kataa guddaa keessa jira jechuu. Waan kana keessa maaliif wal gowwoomsu jira? Jaarsi dardara fakkaachuun umrii isaa kijibsiise jechuudha. Umriin nama hundaatu namarraa mul'atti. Ibaluun kun nama guddaa, kun jaarsa, kun ijoollee, kun jiddu jireessa. Suma laalee namni umrii ta'e beeka jechuudha, madaalaa jechuudha. Umrii ta'e yoo ka wakkattu taate, umrii ta'e yoo ka kijibsiiftu taate, dogoggora biroo ofiifis seente, namallee dogoggora na ta'e jechuudha. وقد صح عنه صلى الله عليه وسلم كان يغير الشيبة بالحناء ونحوه مما فيه اصفرار أو احمرار أو بما يميل إلى اللون البني. Arri tamataa ta'areeda diimeeffachuun karaa godhamee jira. Nabii keenya irraa sabatee jira. Hinnaa itti godhanii diimeessu. Yoo waa'u gartee akka booraa gama booraa jirjiiruu, bunnii jechuudha. Takkaa'uu daalachoomsuu, kun hundinuu diimeessuu hayyamamee jira jechuudha. ولما أتي بأبي قحافة يوم الفتح ورأسه ولحيته قد تغام من شدة البياض، قال عليه الصلاة والسلام: غيروا هذا بشيء واجتنبوا السواد. رواه مسلم. نبي كين صلى الله عليه وسلم أبا بكري، أبو قحافة كجاني، أبو بكر كان أبا إسا جارسنا مقدة، guyyaa fatii Makkaa itti fidan ka addaatee aanan fakkaatte arriin isaa. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم akka jee: غيروا هذا الشيبة, arrii kana jirjiiraadha, hinna itti godha, diimeessaa fi jedhu jaarsa adii kana irraa jirjiiraadha. واجتنبوا السواد, gurraacharraa fagaadhaadha, gurraachatti hin dhiyaatina jedhu. Namni hundi akkatti haa jiraatu, gurraacha irraa of eegaa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.